Yeroo hunda akka nama si jibbuu si arrabsuun si jaallachuu koodha. An jaaladheni miti kanani sitti naafu, kanani sitti naafu. Maaliif na rakkifta ati? Maalumaaf naan bartu? Keessa koo naaf barii rakkina garaa koo jaalalaan. Ani maqaa kiyya yeroodhaaf himachuu hin barbaadu. Garuu kanin jiraadhu Sa'ud Arabiyaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroon jalqaba wal barre irraa kaasee si ilaaluu kiyya keessatti wanti ani siif qabu caallatti na rakkise. Yeroon baay'ee sitti qoosu, si arrabsu, waan si miidhu dubbachuun koo dogongora ture. Garuu dogongorri koo hundi dhugaa tokko dhoksuuf ture. Sin jaalladha jechuun na rakkiseera. Ani si jaalladhee garuu akkamitti akka siif himu hin beeku. Sodaan na nyaataa jira. Mee yoo na dide hoo jedha. Garuu onnee kiyya keessa ture. Waan si miidhu dubbachuu fi qoosaa sirratti gochuun koo dhugaa irraa fagaachuuf ture. Amma garuu dhugaa sitti himuun barbaada. Sin jaalladha. Sin kabaja. Sin yaada. Yeroon si waliin haasa'u, yeroon si argu, yeroon si yaadu garaa kiyya keessatti wanti bareedaa wayiin nan mul'ata. Ani si miidhuufii miti, si dhoksuufii miti, si sodaachuudhaafi. Garuu jaalalan siif qabu dhugaadha. Yoo anaaf hayyamte onnee kiyya siif banaa si waliin haala gaariin jalqabuu koo gammachuu guddaa ta'a. Yoo ati anaaf fadhii hin qabaanne ani si dirqisiisuu hin barbaadu. Onnee kiyya bilisa godhuu barbaada. Eeyyeen, ani sin jaalladha. Kanan duuba jaalladhu naa tuqaa raa kan yeroo hundaayyuu sitti qoosu, si arrabsu. Nagaatti. Cinqamee rakkamee yaada kee kaanaaf hin baay'ee barbaacha kee. Cinqamee rakkamee yaada kee kaanaaf hin baay'ee barbaacha kee. Godaatii seentu suma jalaan seenaa. Hidhame jaalala wana akkana jala godhee qiidhaa. Jaalala yaa jaalala yaa jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettuu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqxee seenta keessa.